ማለ እግዚአብሔር በመንግሥቱ እግዚአብሔር በትስንስቱ እግዚአብሔር በመለኮቱ ዋቀዮ አዱኛ ዱርሴ ቱሬራ አንገበረ ብራቲስ ሞቱማ ሳቲን ጅራ ዋቀዮ ሰዱማ ሳቲን ጅራ ዋቀዮ ሞቱማ ሳቲን ጅራ በከልቻፊ በሪ ዱረ ጉያ ፈልከን ዱረ እርገሞኒ ኦቱ ሂኑመሚን ዋቀዮ ሞቱማ ሲንጅ ሞቱማ ሳቲን ጅራ ሰሚወን ኦሶ እንድሪሪ ፉሊ ለፋ ኦሶ ሙለቲ ቢቅልቶኒ ኦሶ ቢቅሊን ዋቀዮ ሞቱማ ሳቲን ጅራ አዱ ፋዴስ ኦርጅወን ዱረስ ደደቢያ ይፎተን ዱረስ ዋቀዮ ሞቱማ ሳቲን ቱሬራ ቤለዶተ ሶቾዋን ዱረስ ሲንቢሮሊ በለሊ አንዱረ bineensota galaanaa dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira. Addaamiin akka bifa isaa fi keenyaa isaatti otoo hin uumiin Addaamis abboommi isaa osoo hin diigin dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira tureera. Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu galanni ni ta'a har'as yeroo hundumaas bara baraa. Waaqa tokko ameen. Jiraataa bara baraa kan ta'e Ariyaam teessoo isaa irratti kan galateeffamu Waaqa Abrahaam, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoob jireenya qulqullummaa keessatti akka jiraannuuf mana isaa keessatti iddoo galataaf kan nu dhaabe seenaa fokkisaa kaleessaa keessaa nu baasee handaara addunyaa hundumaa irratti waa'ee dubbii sagalee isaa akka labsinuuf mana isaa keessatti kabajaan kan nu dhaabe. Waaqni waaqotaa kan isa gitu kan hin jirre kaleessa kan ture Alfaa Boris kan jiraatu Omeegaa kan ta'e ilma Waaqayyoo ilma Maariyaam Yesuus Kiristoos galanni maqaa isaatiif yaa ta'u. Akkasumas Waaqayyoon durbummaan ulfooftee durbummaan kan deesse kaleessa Isaayyaas akkuma dubbatee durbeen durbummaan ulfooftee durbummaanis ni deessi maqaa isaas Amaanu'eel jettee ni moggaasti jedhamee akkuma barreeffame. Olbaatii warqee kan taate qulqullichi Yaaqoob funoota loozaatti kan arge haadha Waaqayyoo Daawitii jireenyaa ulee Aroon cillaata Musee kan taate durbee Maariyaamiif galanni haa ta'u. Akkasumas yeroo hundumaa gufuuniif dhakaan diinaa miilla keenya rukutee akka nu gufachiisneef warra nu eeganiif lakkoofsi isaanii kittila caalaa warra baay'atuuf ergamoota Waaqayyootiifis galanni haa ta'u. Namoonni ilma namaatiin eenyu jedhu Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 13 kabajamtootaaf jaallatamtoota ijoollee Waaqayyoo biyya keessaaf biyya alaatis sanii yeroo kanatti Waaqayyoo gurra keessan gara gurra hojii yookiinis immoo gara dubbii sagalee isaattis hin deebisee laphee keessaniis akka lidiyaa isiniif banee warri sagalee Waaqayyoo kana dhaggeeffatan hundumti keessan maqaa Waaqayyoo isa jiraataatiin akkamiin nageessanii jireenya keenya hunduma isaa keessatti Waaqayyo guyyaa har'aa kan daqiiqaa kanaaf yeroo kan bara kana umurii keenya gubbaa irratti dabalee amma galataaf fuula isaa dura kan nu dhaabee galanni Waaqayyoof yaa ta'u. Egaa baay'een keenya baroota darban keessatti duuka bu'ootaaf
barsiisotaan akkasumas immoo raajota garaagaraatiin waa'ee dubbii sagalee Waaqayyoo baranneerra. Haa ta'u malee garuu sagaleen Waaqayyoo baraan yeroo hundumaa haaraa waan ta'eef yeroo hundumaa dhaggeeffatamee kan hin quufne akka galaan waraabamee kan hin dhumne sagaleen Waaqayyoo yeroo hundumaa jireenya ilmaan namaa keessatti barbaachisaa waan ta'eef waa'ee dubbii sagalee isaa akka waliin barannuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Egaa warri sagalee Waaqayyoo dhaggeeffatanu warri mana Waaqayyoo keessattis waaman hundumti isaanii Waaqayyoo waan gaarii isaaniif akka taasisuuf mana isaa keessattis tokkummaa ergamootaa keessatti akka isaan dabaluuf sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuun barbaachisaadha. Waaqayyo sagalee isaatiin yommuu nutti dubbatu gurri keenyaaf lapheen keenya mana isaaf sagalee isaarraa fagaatee ture. Akkasumas immoo yaadni keenyaaf ijji keenya inni keessatti haguugamee ture. Waa'ee sagalee Waaqayyo gaafa dhageenyuuf Waaqayyo gaafa dubbatu lapheen keenya inni haguugamee jiru akka banamu kitaabni ni dubbata. Kanaaf sagalee Waaqayyootiinis mana isaa keessatti firii gurguddaa argamsiisnee namoota gaabbii akka taanu Waaqayyo nu haa gargaaru. Egaa ijoollee Waaqayyoo guyyaa har'aa kanatti Waaqni kuuf Waaqni keessan sagalee akkas jedhuun nu barsiisa. Fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 13 gubbaa irratti akkas jedha. Namoonni ilma namaatiin maal jedhu laata jedha. Seenaan kun yookiinis immoo sagalee guddaa kana kan dubbate ilma Waaqayyoo tokkicha ilma Maariyaam kan ta'e Yesuus Kiristoos. Fayyisaa bara baraa kan ta'e jireenyi isa malee kan hin jiraanne maalummaa isaatiin yookiinis immoo sagalee isaatiin addunyaa kana boce Yesuus Kiristoos tu dubbate sagalee kana. Kaayyoon sagalee kanaa yookiinis immoo kaayyeen dubbii kanaa ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos eenyuun akka ta'e warreen waaqummaa isaa gananii inni murteessaa miti kadhataadha malee warra jedhaniif akkasumas immoo abidda waaqummaa isaa fuunfaan tokkummaadhaan innis nama ta'ee waaqa akka ta'e ibsuu waan barbaadeef gaaffii kana magaalaa Filiphisius Qeesaariyaa jedhamtu irratti duuka bu'oota isaa kan gaafatedha. Egaa Yesuus Kiristoos bakka Filiphos Qeesaariyaa jedhamtu kanatti yommuu ga'anitti duuka bu'oonni isaa baay'een isaanii isa faana waan turaniif waa'ee Yesuus Kiristoos baay'een isaanii waan gungumanuuf har'as akkuma baay'een isaanii gunguman har'as baay'een isaanii waa'ee waaqummaa isaa warraan isaaniif hin galle waa'een waaqa jiraataa waa'een ilma Maariyaam Yesuus Kiristoos laphee isaanii keessatti warreen hin mallattoofneef Yesuus Kiristoos kaleessa magaalaa Filiphos Qeesaariyaa keessatti duuka bu'oota isaa gaaffii kana gaafateera. Saba Waaqayyo baroota keenya keessatti jireenyi keenya gaaffiin kan guutame haa ta'ullee malee baroota keenya keessatti jireenyi keenya maalummaan keenya wixineen keenya ka'umsi keenyaaf galumsi keenya gaaffii baay'ee of keessatti haammatee haa jiraatullee malee gaaffii nuti namoota bara baay'eef gaafannee deebii hin arganne Waaqayyoon bukkee deebiitu jira. Galanni fuqubaan maqaa isaaf haa ta'u. Baay'een keenya gaaffii baay'ee gaafannee deebii kan dhabnee jira laata. Baay'een keenya jireenya keenya keessatti dukkana sukkanneessaadhaan qabamnee hibboo kan nuti ta'e bara baay'eedhaaf hidhaa kan nuti ta'e jireenyi keenya gaaffii deebii kan dhabe baay'eetu jira. Har'a garuu Waaqayyo gaaffii keenya hundaaf deebii akka nuuf laatuuf fedhaaf eeyyama isaaniif haa ta'u. Kitaaba qulqulluu keessatti kutaa kakuu haaraa keessatti gaa Wangeela Maatiyos kana boqonnaa 16 gaafa dubbisnu Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo tokkos ilmi Maariyaam gaaffii isaan gaafateef duuka bu'oota keessaa baay'een isaanii garuu ofii isaaniitii waaqummaa isaa ibsuu waan hin dandeenyeef ofii isaaniitii isa faana otoo jiranu maalummaa isaa otoo beekanu hafuura qulqulluudhaan waan kana ibsuu waan hin dandeenyeef ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos garuu gaaffii kana kallattiin isaan gaafate. Yesuusis akkas jedhee jedha. Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaatiin namoonni ilma namaatiin maal jedhu waa'ee isaa maal dubbatu laata? Kana booda baay'een isaanii gaaffii ilmi Waaqayyoo isaan gaafateef ol kaa'anii akkas jedhan. Tokkoon isaanii suuta harka baasanii isaan kaanii isiin akkasiin jedhu baay'een isaaniis Eliyaasiin jedhu isaan kaan immoo Ermiyaasiin jedhu
Isaan kaan immoo raajota keessaa isa tokko siin jedhu jedha. Dhugumadha. Gooftaa Yesuus Kiristoosis maqaa isaaf hin taane baay'een isaanii laataniiru. Maqaa kana waamuun kan isaan sodaachisu, fayyina kana argachuun kan isaan sodaachisu baay'eetu jiru bara keenya keessatti. Nuti garuu sodaa keenya kan nurraa haguugate, maalummaa haaraan kan nu dhaabe, garbummaa keessaas gara mucummaatti kan nu fide, kabaja irraa gara kabajaattis kan nu ceesise ilma Waaqayyooti. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaafidha lammaffaa Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 18 gubbaa irratti akkas jedha. Kabaja irraa gara kabajaatti ni ceena. Kabaja irraa gara kabajaatti. Kanaaf kabajni keenya isaa akka ta'e kitaabni dubbate jechuudha. Kanaaf baay'een isaanii gaa ilmi Waaqayyoo kun Yesuus Kiristoos magaalaa Filiphos Qeesaariyaa kana irratti gaa duuka bu'oota isaatiif gaaffii kana gaafate jedha. Isinoo mee har'a eenyuun jettu laata? Isaan gaaffii gaafatamanii fi isaan kaan Eliyaas hin jedhu, isaan kaan immoo duuka bu'oota keessaa tokko hin jedhu, isaan kaan immoo Ermiyaas hin jedhu jedhanii hundumti isaanii moggaasa sammuun isaanii moggaaseetti dubbatan. Akka feeteen dubbachuun hin danda'amu. Akka nutti dhufeen waa'ee dubbii Waaqayyoo dubbachuun hin danda'amu saba Waaqayyoo. Waa'ee Waaqayyoo beekuuf laphee cabaa barbaachisa. Waa'ee Waaqayyoo beekuudhaaf barumsa otoo hin taane aarsaa laphee barbaachisa. Kana booda ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos gaaffii gaafateef baay'een isaanii deebii kana erga deebisanii boodatti isaan keessaa umuriin isaa xiqqoo kan deeme, gororas kan liqimse, isaan hundumaa keessaa maqaa 3 kan qabu Phexros, Keefaa inni jedhamu yookiin Sim'oon inni jedhamu, Phexros inni jedhamu kun maatii isaa dhiisee gooftaa duukaa kan bu'e. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 68 gubbaa irratti yaa gooftaa si dhiisne eessa deemna jedhee sagalee dinqii kan dubbate. Sibira buddeen jireenyaatu jira, sibira sagalee jireenyaatu jira, sibira sagalee fayyinaatu jira gooftaa. Si malee jiraachuun hin danda'amu. Si dhiisne eessa deemna kan jedhe. Akkasumas immoo Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 31 gubbaa irratti guyyaa cinqiif guyyaa gidiraa keessatti guyyaa ilmi namaa gubbaa irratti warri luboonni Yihuudootaa isa dabarsuuf kennuuf yommuu ka'an sana keessatti Phexros yeroo 3 isa kan gane, garuu Sim'oon inni jedhamu sun immoo gooftaan isaan yaa Sim'oon diinni akka galabaa isin bittimsuuf kadhata jedhee gooftaan kan itti dubbate. Phexros kaleessa galaana gubbaanan tarkaanfadha jedhee galaana keessa yommuu bu'etti ati amantiin kee maaliif gadi bu'e kan isaan jedhame. Inni Phexros jedhamu ol ka'eetu sagalee dinqii dubbate. Yaa gooftaa, namoonni waa'ee kee waa baay'ee dubbatu. Namoonni waa'ee kee waa baay'ee odeessu. Namoonni waa'ee kees waa baay'ee gungumu. Ati garuu gungummii namootaa irraa addadha. Ati haasaa namaa irraa addadha. Akka dubbiif haasaa namootaatti, akka gungummii namootaatti ati hin tilmaamamtu. Ati hin herreegamtu. Ati hin shallagamtu. Ati ilma Waaqayyo isa jiraataa. Ati Waaqayyo irra jedhe galanni maqaa isaaf haa ta'u. Ati Waaqa jiraata. Ilma Waaqa jiraata. Baraan kan jiraatu. Kaleessa kan turte Alfaa. Boris kan jiraattu Omeegaa. Hundumtuu si'in kan ta'e jedhamee kan barreeffame. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 3 gubbaa irratti hundumtuu isaan ta'e jedhamee kan barreeffame. Ati ilma Waaqayyoo Waaqayyoodha jedhe. Abeet hafuura qulqulluu. Namoonni hundumtuu yaadii isaanii hafuuraan gaafa guutamu, namoonni kan dubbatan waa'ee namaa otoo hin taane waa'ee waaqummaa Waaqayyooti. Namoonni bara isaanii keessatti hafuurri qulqulluun isaaniif gara isaaniitti kan hin dhufne, baay'een isaanii waa'ee Waaqayyootiif mirga isaanii kan hin laatne yommuu hundumaa akkuma Isaayyaas boqonnaa 29 lakkoofsa 13 gubbaa irratti barreeffame sabni koo dugda natti gale jedhame. Baay'een isaanii dugda kan Waaqayyootti galan, yaada Waaqayyoo irraa kan fagaatan, gaaffii Waaqayyoof deebii sirrii kan hin laanne hafuura qulqulluun waan hin guutamneef. Hafuura qulqulluun yommuu guutamnutti gadameessa isaanii keessa daa'imni ture Waaqayyoof kan sagade. Hafuura qulqulluun warreen guutaman uffannaa isaaniitiin galaana kan kutan. Hafuura qulqulluun warreen guutaman ulee isaaniitiin galaana diimaa gargar kan hiran. Hafuura qulqulluun warreen guutaman
Gaaddidduu isaaniitiin du'aa kan kaasanu baay'een isaanii waa'een sagalee Waaqayyo laphee isaanii gubbaa irratti waan hin jiruuf. Akkasumas immoo hafuurri Waaqayyoo kun waan isaan golleef deebii sirrii deebisu. Namni hafuura Waaqayyoo keessoo isaa hin jirre gaaffii sirriif deebii sirrii deebisuu hin danda'u. Kana booda Phexros ol ka'ee maal jedhee ati ilma Waaqayyoo isa jiraata Waaqayyoodha jedhe. Amma waaqummaa Waaqayyoo ibsee ilaala. Amma gooftummaa Waaqayyoo ibsee dhuguma inni Waaqayyoodha. Abbaa wajjin qixa kan ta'e Yohaannis wangeela isaa boqonnaa 10 lakkoofsa 30 gubbaa irratti aniif abbaan tokko kan jedhe dhuguma inni ilma Waaqayyoo Waaqayyoodha. Qaraaniyoo gubbaa irratti beenyaa dhugaa kan ta'e inni ilma Waaqayyoo dhuguma Waaqayyoodha saba Waaqayyoo. Akka ijoollee abbaa fi haadha hin qabne ani isin hin dhiisu jedhee kan dubbate inni dhuguma Waaqayyoodha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 18 gubbaa irratti ani akka ijoollee abbaa fi haadha hin qabne isin hin dhiisu. Kana jechuun maalidha? Ijoolleen abbaa hin qabne abbaa malee waamamu kaa? Ijoolleen abbaa hin qabne maalummaan isaanii gaarii miti. Ijoollee abbaa hin qabneef isaan kanatti kan gungumu karroorrisu karaa deemaa hundadha. Garuu ijoolleen abbaa qaban kabajamanii jiraatu saba Waaqayyoo. Kanaaf akka ijoollee abbaa fi haadha hin qabne isin hin dhiisu jedhe. Inni nun dhiisne, inni nu wajjiniin ta'e galanni aariyaam teessoo isaa irratti maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf Phexros gaaffii ilma Waaqayyoof deebii kana deebise. Isinoo maallan jettu gaaffii jedhuuf. Erga namoonni waa'ee koo akkas odeessanii, erga namoonni waa'ee koo akkasitti baay'isanii dubbisanii, isinoo waa'ee koo maallan jettu? Yommuu raajoo jedhu nafaana kan turtan, yommuun galaana gubbaa adeemu nafaana kan turtan, yommuun bubbeef qilleensa ajaju nafaana kan turtan, yommuun namoota hedduu soore, yommuun warra akka Alaazaar fa'aa du'a keessaa kaase, warreen yommuun warra mana Maartaaf baay'ee isaanii mana Maariyaam fa'aa yommuun eebbisetti. Gola daguugamaa yommuun eebbisetti isin warri raaji'an hojjedhe argitan kuni isin waa'ee koo maal jettu? Gaaffii jedhuuf Phexros deebii kana deebise. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa saba Waaqayyoo bara keenya keessatti nuti waa'ee Waaqayyoo kana, waa'ee nama Waaqayyoo, waa'ee mul'annaa Yesuus Kiristoos maal jenna laata? Yesuus Kiristoos egaa akkuma beekamu baay'een isaanii kaleessa inni kun eenyuun akka ta'e hin beekan turan. Wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 10 gubbaa irratti sagalee tokkotu jira. Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo gara Yerusaalem yommuu dhufetti warreen magaalaa Yerusaalem keessa jiraatanuu gungummii baay'ee irra turan. Kaleessa gaaffii inni deebiseef, gaaffii inni gaafateef deebii quubsaa Phexros deebise. Laphee isaanii waan hin rukunneef, kaayyoo isaanii keessatti isaan galma ga'uu waan hin dandeenyeef har'as isaan kun waa'ee waaqummaa Waaqayyoo ilma Maariyaam, waa'ee fayyisaa addunyaa Yesuus Kiristoos laphee isaanii irratti waan hin chappeeffamneef, hafuura qulqulluudhaanis waan hin golgamneef isaan kanaaf waa'een gooftaa galuu hin dandeenye. Warreen Yerusaalem keessa jiraatan kun yommuu Yesuus Kiristoos gara Yerusaalem kanatti hafuura guddaadhaan duuka bu'oota isaa faana yommuu dhufetti, magaalaan Yerusaalem yommuu raafamtetti isaan kun garuu baay'ee na'an. Inni kun eenyudha jedhan. Inni bubbeera tarkaanfatu kun eenyudha? Inni namoonni waa'ee isaa faarsan kun, inni Masicha jedhame kun, ilmi Waaqayyoo inni jedhame kun, inni anaaf abbaan tokkicha jedhee dubbatu kun, inni ani buddeen jireenyaati jedhee dubbatu kun, inni eenyudha? Eenyudha jedhanii gaaffii guddaa kaasan. Dhugaadha. Inni ilma Waaqayyoodha. Hafuurri Phexros gubbaarra bulee hafuura dhugaati. Inni dhugumatti Masicha. Inni dhugumatti buddeen jireenyaati. Inni dhugumatti sagalee jireenyaati ijoollee Waaqayyoo. Kanaaf yommuu inni gara Yerusaalem sana ga'etti baay'een isaanii uffata isaanii ofirraa fuudhanii kabaja isaaf diriirsan. Baay'een isaanii waa'ee kabaja isaaf diriirsanii. Daa'imman illee osoo hin hafin inni kun ilma Waaqayyooti, Yesuus Kiristoos Waaqayyoon biraa kan dhufe Waaqayyoodha jedhanii faarfatan. Kana booda warri Yerusaalem keessaa gaaffii gaafataniif guyyaa itti deebii argatan ture. Akkamitti nuun galle laata saba Waaqayyoo? Isaayyaas boo'ichaan waa'ee isaa kan barreesse. Duuka bu'oonni isaa dhamaatii fi aarsaa qabsoo lubbuutiin
jireenya isaanii keessatti waa'ee isaa kan lallabsan Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoon ta'uu isaa akkamitti daganne laata saba Waaqayyoo. Addunyaan waa'ee gooftaa miti, waa'ee keenya miti, waa'ee isaa odeessaniiru. Namoonni garuu waa'een isaanii gaafa odeeffamu ni aaru saba Waaqayyoo. Waa'ee namootaa namoonni kan odeessan, namoonni kan haasa'an, namoonni kan gunguman, namoonni sun yommuu isaan caalan qofa. Namoonni sun bakka waa'ee namaa dubbatan sana ga'uu waan hin dandeenyeef, akka isaa ta'uu waan hin dandeenyeef, yommuu isin namoota naannoo jiraattan keessatti isaan caaltanu namoonni waa'ee keessan odeessu. Namoonni waa'ee keessan dubbatu. Gooftaa Yesuus Kiristoos addunyaa kanarra isa kan fakkaatu waan hin jirreef, mootota keessaas amma isaa kan ga'u waan hin jirreef, warri addunyaarra turan moototni baay'een isaanii waa'ee isaa odeessu. Inni kun akkamitti dhugaadha? An jireenya akkamitti jedhanii odeessaa turan. Inni garuu dhugumatti buddeen jireenyaati. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Osoo buddeen jireenyaa kana hin nyaanne ta'ee kaleessaa argineerra. Gammoojjii keessatti abbootiin keenya mannaa samii bu'ee nyaataniiru. Dhakaarraas bishaan burqe dhuganiiru. Isaan hundumtuu galaanaaf gammoojjii keessatti dhumanii garuu ilma Waaqayyoo kan ta'e Yesuus Kiristoos foon isaa nyaatee kan du'ee hin jiru. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Dhiiga isaa dhugee kan du'ee hin jiru. Bara baraan jireenya kan laatu. Kanaafidha foon isaa warri nyaatan, dhiiga isaa warri dhugan maalummaa isaa hubataniitu, maalummaa isaa beekanii gara fuulduraatti jireenya gaarii hawwu saba Waaqayyoo. Innis kanaafidha. Namni foon koo nyaate, namni dhiiga koo dhuge jireenya bara baraa qaba. Erga jireenya bara baraa arganna ta'e, jireenyi bara baraa kan ittiin argamu balballi banamaan namoonni cufuu hin dandeenye kan nuuf qopheesse ilma Waaqayyoo, holicha Waaqayyoo jedhamee kan barreessame Yesuus Kiristoos ta'uu isaa addunyaan kun beekuun barbaachisa. Eenyullee kan cufuu hin dandeenye jedha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 8 gubbaa irratti akkas jedha. Eenyuyyuu cufuu kan hin dandeenye balbala banamaa fuula kee duratti siif laadheera jedhe. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Diinni cufuu kan hin dandeenye, namoonni nuratti ka'an cufuu kan hin dandeenye, buddeena Waaqayyoo, jireenya Waaqayyoo, kaayyoo Waaqayyoo ilmaan isaatiif kenne, beenyaan bara baraan nuuf maxxanfame, kiristaanotaaf kan kaffalame, qaraaniyoo gubbaa irratti aarsaa kan ta'e balbalichi ilma Waaqayyooti. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 9 kaasnee gaafa dubbisnu inni balbala akka ta'e, warreen hoolota isaa ta'an sagalee isaa dhaga'anii gara isaatti kan fiigan hoolichi ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos akka ta'e Yohaannis dubbateera. Kanaaf saba Waaqayyoo isin egaa warri kaleessa Yerusaalem keessa jiraatan inni gooftaa akka ta'e hubatan amanuu baatan illee Phexros waa'ee ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos ati ilma Waaqayyoo isa jiraataadha bara baraan kan jiraattu ari'amtee suukee kan ta'e dacheen kun immoo ejjennaa kee miilla kee kan ta'e ati ilma Waaqayyoo Kiristoos Yesuusidha. Ati waa'ee keenyaaf qalamte Kiristoosidha. Ati beenyaa dhugaa kan nuuf taate ilma Waaqayyoo ilma Maariyaam Yesuus Kiristoosidha. Maaliif nuun galu laata waa'een isaa kun? Bara baay'ee olola baay'ee kaasneerra addunyaa irratti. Bara baay'ee wantoota Waaqayyoo irraa nu fageessuu danda'an katabneerra. Katabni keenyaaf barreeffamni keenya waa'ee isaa hin labsu yoo ta'e, waa'ee isaa hin dubbatu yoo ta'e, maalummaan keenya eessarra haa dhaabatu laata saba Waaqayyoo? Kanaaf ilmi Waaqayyoo, hoolichi Waaqayyoo kun Yesuus Kiristoos inni dhugumatti Waaqayyoodha. Libaanos gubbaa irratti kan dhalatte, Iyyaaqeemiif Haannaa irraa kan argamte durbeen Maariyaam Beetlehem keessatti kan deesse inni Yesuus Kiristoos. Addunyaa kana sagalee isaatiin kan boce inni Yesuus Kiristoosidha. Waa'ee keenyaaf, kabaja keenyaaf teessoo kabajaa dhiisee gadi kan bu'e, waa'ee Addaamiif, bilisummaa Addaamiif dhiiga isaa beenyaa taasise kan kaffale inni ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosidha. Yesuus Kiristoos kan nama dhuunfaa miti. Yesuus Kiristoos kan addunyaati. Yesuus Kiristoos warra amananiifis, warra hin amanneef, warra fagootiifis, warra dhiyootiifis inni Waaqadha. Inni gooftaadha. Inni jireenya bara baraati. Inni maalummaa hadhaawaa keessaa kan nu baase.
Waa'ee koof waa'ee keessaniif aarsaa dhugaa kan kaffale haatiif abbaan kaffaluu kan hin dandeenye. Namoonni warri fira keenya ta'an, aantee keenya kan ta'an, kan nutti dhiyaatan firoonni keenya, dhiiga keenya kan jennu nuuf kaffaluu kan hin dandeenye, qofaa isaa fannoo irratti kan kaffale, kan isa fakkaatu kan hin jirre inni oolicha Waaqayyooti. Dhugumatti ni amanna. Dhugumatti ni amanna. Warreen amananiif gaarummaan kan taasifame. Warreen gara isaatti dhufaniif inni maalummaa isaa of dabarsee kan laate inni gooftaadha. Kanaaf har'as namoonni gaa waa'ee gooftaa kana maal dubbatu laata? Akkamitti hubatu laata? Akkuma barreeffame abbootiin keenya kaleessa waa'ee isaatiif aarsaa lubbuu kan kaffalan inni hoolaa qaraaniyoo Yesuus Kiristoos ilmi Maariyaam baay'een isaanii waa'ee isaa kan barreessan, baay'een isaanii waa'ee isaa kan faarsan, yeroo hundumaa dubbannee fixuu kan hin dandeenye tokkicha ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoos. Kanaaf namoonni waa'ee isaa waa baay'ee odeessu. Waa'ee isaa waa baay'ee dubbatu. Waa'een isaa yommuu dubbatamutti gurra isaanii kan hooksisu baay'eetu jira saba Waaqayyoo. Namoonni waa'ee gooftaa yommuu lallaban, yommuu faarfatan, maqaan isaaniif kennamu maqaa addaati. Dhugumatti maqaa addaa kan isaaniif kenname maqaa kabajaati. Galanni isaaf haa ta'u. Bara baay'ee namoonni waa'ee namaa odeessaa ba'an miti. Bara baay'eedhaaf namoonni mootota du'anii boolla keessa jiran bara baay'ee faarfatu. Waaqa isa jiraataaf yoo faarfanne, Waaqa isa jiraataa yoo lallabne rakkoo maalii qabaa? Kitaabatu dubbata. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 23 gubbaa irratti akkas jedha. Nuti isa fannifame Yesuus Kiristoosiin lallabna. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Warra maalummaan isaaniif hojiin isaanii seenaan isaanii dagatame miti. Seenaan isaa kan hin dagatamne. Qulqullicha Phaawulos ergaa isaa gara warra Roomaa boqonnaa 8 lakkoofsa 34 gubbaa irratti inni erga du'aa ka'ee booda mirga abbaa isaa taa'ee waa'ee keenyaaf ni murteessa jedhe. Isa mooticha kan ta'e galaana gubbaa kan qaxxaamure du'a keessaa ka'ee du'a keenya kan ajjeese samii gubbaarra kan jiraatu Kiristoosiin lallabna. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf bara keenya keessatti egaa inni eenyuun akka ta'e addunyaaf labsuun dogoggora miti. Namoonni jedhaniif isa kan hin faarsine. Namoonni waan dubbataniif mata duree gara garaatiin isa gubbaarratti waan gungumaniif sodaa tokko malee isa faarsina. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Sodaa tokko malee isa lallabna ijoollee Waaqayyoo. Kanaaf egaa mana amantaa waldaa Ortodoksii Itoophiyaa keessatti seerri qulqulleessaa, faaruun, lallabni hundumtuu kan eegalu maqaa kanaani. Maqaan kun maqaa hunda caaluudha. Kanaafidha hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12 gubbaa irratti kan hunduma caaluu samii gaditti kan nuuf kenname maqaa inni guddaan Yesuus Kiristoos akka ta'e kitaaba irra gaaba. Kanaaf ijoollee Waaqayyoo namoonni waa'ee isaa akkas jedhanii dubbatu ga'a. Inni kaan Eeliyaasidha. Inni kaan raajii keessaa tokkodha. Inni kaan Ermiyaas jedhanii dubbatan. Phexros garuu kabajaaf aangoo guddaan ol ka'ee waaqummaa isaa ibse. Nutis bakka namootni maqaa isaa dhaga'uu hin barbaannetti, bakka namoonni kabaja waaqummaa isaa gochuu hin barbaannetti waa'ee isaa nama taanee akka dubbannu fedhaa fayyama isaaniif haa ta'u. Kanaafidha Ermiyaas raajicha Ermiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 16 gubbaa irratti akkas jedha. Ummatni koo sabni koo na yakkeera jedha. Waaqummaa isaaf laachuu dhiisuun yakka ijoollee Waaqayyoo. Kabaja gooftaaf ta'u gooftaaf kennuu dhiisuun yakka. Aarsaa isaaf ta'u gooftaaf galchuu dhiisuun yakkadha. Kanaaf Ermiyaas maal jedhee? Sabni koo na yakkeera, kabaja anaaf ta'u waan naaf hin laanneef, sagada anaaf ta'us waan anaaf hin laanneef murteen koo saba kana gubbaa irratti hin ta'a jedhe. Akka gooftaan nutti hin murteessineef fedhaa fayyama isaaniif haa ta'u. Kanaaf egaa Ermiyaas raajota keessaa tokko kan ta'e waa'ee oolichaa akkas jedhee dubbate. Dhugumatti akka isa kabajnuuf gooftaan nu gargaaru. Namni gooftaa kabaju, namni isa faana jiraatu yoo hafuurri qulqulluun isatu qofaadha. Hafuura qulqulluun kan guutaman, hafuura Waaqayyootiin kan socho'an, dachee kana hundumaa irratti Waaqayyoon kan fakkaatan, akka fedha isaatti kan jiraatan yeroo hundumaa isa faana kabajaan jiraatu. Inni dhugumatti Waaqayyoodha. Inni dhugumatti Elshaadaayidha. Inni dhugumatti Adoonaayidha. Barri isa kan daangessine, kan isa fakkaatu kan hin jirre, mootota keessaa adda kan ta'e, du'a moo'ee kan ka'e, misiraachuu kan nuuf lallabe, fakkeenyummaa nuuf ta'e fannoo gubbaa irratti
waa'ee keenyaaf nuuf abbaa walitti kan araarse dhiiga isaa kan nuuf lolaase tola ooltummaa isaatiin beenyaa nuuf kaffalee dhiiga koos dhugaa foon koos nyaadhaa kan nuun jedhe kan isa fakkaatu dhugumatti hin jiru addunyaa kana irraa gara abbaas ol bahee ani nan dhufaa teessoo kabajaa isiniifan qopheessaa isinis ana faana ni jiraattu akka Abrahaamiif akka Isaaq akka Yaaqoob teessoon kabajaa isiniif hin laatamaa isinis maalummaa koo addunyaaf labsaa waa'ee koo fuula namaa duratti kan dubbate anis immoo fuula abbaa duratti waa'ee isaa ragaa nan ba'a jedhee kan dubbate ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos tokkos ilmi Maariyaam Yesuus Kiristoos galanni fi qubaanii maqaa isaatiif haa ta'u namoonni waa'ee koo maal jedhu kan nu barsiise kan nu gorse amma yoonaattis nu faana kan ta'e waa'ee isaas kan nu barsiise ayyaana isaa kan nu baay'ise ilmi Waaqayyoo tokkos ilmi Maariyaam Yesuus Kiristoos galanni maqaa isaatiif haa ta'u yommuu dhufaatii isaas lakkoobsa keessaa osoo nu hin hir'isin mirga abbaa isaa akka nu kaa'uuf fedhaa fayyama isaa nuuf haa ta'u amma yoonaa kan nu wajjin ta'e kan nu gargaaree hafuura isaatiin kan nu golge ilmi Waaqayyoo galanni isaaf haa ta'u bara baraan ameen. Anse tajajila
hammakeenya kanko mana kan keerraa nan baasin waaqa koo anaaf